Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaliin keessan kokkoobtuu barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota sagalee dheeraatiin hima ijaaruu afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, sabskiraayib, sheerlaayik gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan isin wajjin turu ani barsiisaa Beenyaati. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Jechoota sagalee dheeraatiin hima ijaaruu. Tole, jechoota sagalee dheeraatiin hima ijaaruudha. Fakkeenyaaf haadha. Asirra maalina haadha. Fakkeenya haadhaan haati koo baay'ee na jaalatti. Maal ta'e? Kun amma sagalee dheeraatu waan ta'eef haadha yoo jenne haadha. Haati koo baay'ee na jaalatti. Kuni sagalee dheeraatiin hima ijaaruu jenna. Tole, haadha jenne haati koo baay'ee na jaalatti. Naannoon keenya qulqulluudha. Tole, naannoon amma sagalee dheeraa ta'ullee jabaadha. Dheeraa jabaadha garuu naannootiin hima ijaaruu hin dandeenya. Naannoon keenya qulqulluudha. Kaachuu, inni fiigichaan kaachuu jaalata. Inni fiigichaan kaachuu jaalata. Maalidha? Kaachuu. Biiroo, inni biiroo keessa hojjeta. Inni biiroo keessa hojjeta. Keelloodha ammoo hima gaaf ijaarumaan abaaboon keelloon bareedadha. Bareedduudha. Abaaboon keelloon bareedduudha. Maanni abaaboon keelloo kan jedhu maal ta'a? Abaaboo keelloon bareedduudha. Deemuu, ani gara gabaa deemuu barbaada. Asirratti maalni? Ani gara gabaa deemuu barbaada. Kookiin firii baay'ee mi'aawudha. Kookiin maalni? Kookiin firii baay'ee mi'aawudha. Mootiin biyya bulcha. Tole, mootiin biyya bulcha. Maatii, ani maatii koo nan jaalladha. Maatiidhaan. Kanaaf haadha irraa deebinu haadha. Tole, haadha. Haati. Maal jalqaba irratti fudhannee haati koo baay'ee na jaallatti. Naannoon keenya qulqulluudha. Maal ijaarre? Naannoon keenya baay'ee qulqulluudha. Kan immoo qulqulluudha jechuudha. Kaachuu, inni fiigichaan kaachuu jaallata. Kan immoo tolaan fiigichaan kaachuu jaallata. Biiroo, inni biiroo keessa hojjeta. Inni biiroo keessa hojjeta. Keelloo, abaaboon keelloon bareedduudha. Abaaboon keelloon bareedduudha. Maanni? Keelloo kan jedhu wanti tole. Abaaboon keelloo bareedduudha. Deemuu, ani gara gabaa deemuu barbaada. Maanni? Deemuudha. Asirratti maali? Deemuudhaan hima ijaarre. Yookaan immoo ani gara Adaamaa deemuu barbaada. Tole, ani gara Adaamaa deemuu barbaada. Yoo jennee maal ta'a? Ani gara
Adaamaa deemuu barbaada. Tole asirratti garuu deemuun jedhumaan ani gara gabaa deemuu barbaada. Kookiin firii baay'ee mi'aawudha. Mootiin biyya bulcha. Maatii yoo itti daballeef ani maatii koo baay'ee jaaladha jechuu dandeenya. Tole itti fufnee jirraa. Jechoota sagalee dheeraatiin hima ijaaruudha. Gaara. Namoonni hojii ispoortiif gaara yaabbatu. Tole maanni gaara kan jedhu maanni namoonni hojii ispoortiif gaara yaabbatu. Gaara. Baala. Mukti kun baala bal'aa qaba. Baala. Maal jennaa? Baala kan jedhu mukti kun baala bal'aa qaba. Mukti kun baala bal'aa qaba. Raada. Haati koo raada xinnoo takka bitatte. Maanni raada. Raada kan jedhu haati koo raada xinnoo tokko bitatte. Raada. Miila kootiin fagoo deemeera. Miila kan jedhamu miila kootiin fagoo deemeera. Miila. Ciisuu. Boqonnaaf siree irratti ciisuun gaariidha. Tole ciisuu kan jedhamu boqonnaaf siree irratti ciisuun gaariidha. Hiika jecha kanaa natti himi. Kan immoo hiika jecha kanaa natti himi. Maanni hiika. Soraa. Maatiin keenya soraa qulqulluu sooratu. Maatiin keenya soraa qulqulluu sooratu. Roobni waqtii gannaa baay'ee rooba. Irra deebinaa. Jechoota sagalee dheeraatiin hima ijaaruudha. Fakkeenya gaara. Namoonni hojii ispoortiif gaara yaabbatu. Baala. Mukti kun baala bal'aa qaba. Maanni baala kan jedhuun mukti kun baala. Tole baala bal'aa qaba. Mukichi maal qabaa? Baala bal'aa. Raada. Haati koo raada. Tole xinnoo takka bitatte. Maal? Haati koo raada xinnoo takka bitatte. Miila kootiin fagoo deemeera. Ciisuu. Boqonnaaf siree irratti ciisuun gaariidha. Boqonnaaf siree irratti ciisuun gaariidha. Hiika jecha kana natti himi. Maanni hiika. Hiika jecha kanaa natti himi. Soora. Maatiin keenya soora qulqulluu sooratu. Maal? Soora kan jedhu maatiin keenya soora qulqulluu sooratu. Roobni waqtii gannaa baay'ee rooba. Tole gaara. Namoonni hojii ispoortiif gaara yaabbatu. Baala. Mukti kun baala bal'aa qaba. Raada. Haati koo raada xinnoo takka bitatte. Miila.
miila kootiin fagoo deemeera. Ciisuu boqonnaaf siree irratti ciisuun gaariidha. Hiika jecha kanaa natti himi. Sooraa maatiin keenya soora qulqulluu sooratu. Roobni waqtii gannaa baay'ee rooba. Roobni waqtii gannaa baay'ee rooba. Tolee, itti fufnaa dhaggeeffadhaa, nu waliin turaa. Tolee, itti fufnee jirraa. Jechoota sagalee dheeraatiin hima ijaaruudhaa itti fufnee jirra. Maallaqa. Asirratti maal ta'a? Dheeraalee jabaadha. Tolee, hin jabaata. Maallaqa. Inni hojii isaa irraa maallaqa gaarii argata. Maallaqa hin jedhumaan inni hojii isaa irraa maallaqa gaarii argata. Aadaan Oromoo kabaja guddaa qaba. Aadaa kan jedhamu aadaan Oromoo kabaja guddaa qaba. Laaftuu. Sireen kun baay'ee laaftuudha. Hirribaaf gaariidha. Beekumsi madda guddinaati. Fe'uu. Namichi meeshaa isaa harree irratti fe'uu jira. Fe'uu kan jedhumaan namichi meeshaa isaa harree irratti fe'uu jira. Teessumni kun baay'ee namatti tola. Kooroon kun guutuu midhaaniiti. Tole. Kooroon kun guutuu midhaaniiti. Foora. Dargaggoonni loon foora geessan. Maal jennaa? Foora kan jedhu dargaggoonni loon foora geessan. Irra deebinaa. Maallaqa. Inni hojii isaa irraa maallaqa gaarii argata. Aadaan Oromoo kabaja guddaa qaba. Laaftuu. Sireen kun baay'ee laaftuudha. Hirribaaf gaariidha. Maal asirratti maallaqa kan jedhus maalni? Inni hojii isaa irraa maallaqa gaarii argata. Maalirraa? Hojii isaa irraa maallaqa kan jedhu tole. Wanti guddaa maallaqadha. Maallaqa sagalee hima ijaaruudha. Inni hojii isaa irraa maallaqa gaarii argata. Maallaqa. Aadaan Oromoo kabaja guddaa qaba. Aadaa. Laaftuu. Sireen kun baay'ee laaftuudha. Hirribaaf gaariidha. Maalina laaftuu. Beekumsi madda guddinaati. Maalni beekumsi. Fe'uu. Namichi meeshaa isaa harree irratti fe'uu jira. Maal irratti? Harreedha miti fe'uu kan jedhu maalni? Namichi meeshaa isaa harree irratti fe'uu jira. Teessumni kun baay'ee namatti tola. Kooroon kun guutuu midhaaniiti. Foora. Dargaggoonni loon foora geessan. Maalni foora jennee? Dargaggoonni loon foora geessan. Tole, asirratti wanti nuti hubachuu qabnu maallaqa, aadaa, laaftuu, beekumsa, fe'uu, teessuma, kooroo, foora. Isaan kana irratti maal ijaarre? Hima ittiin ijaarre. Tole, maallaqa jennet inni hojii isaa irraa maallaqa gaarii argata. Aadaan Oromoo
kabaja guddaa qaba. Laaftuu. Sireen kun baay'ee laaftuudha. Hirribaaf gaariidha. Beekumsa. Beekumsi madda guddinaati. Fe'uu. Namichi meeshaa isaa harree irratti fe'uu jira. Teessuma. Teessumni kun baay'ee namatti tola. Kooroo. Maal ta'a dheeraa miti? Kooroo. Kooroon kun guutuu midhaaniiti. Foora. Dargaggoonni loon foora geessan. Tolee, waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Waraabulaa deebana.